Mataa jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Mataa, mataa yeroo jennu filannoo kana keessaa kan deebii ta'uu danda'u isa kami? Hand, head, ear. Mataa jechuun head jenna Ingiliffaan. Head. Head jennee waamnaa jechuudha. Harka jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Harki. Harka. Leg. Hand. Nose. Harka kan jennu hand jennee waamna. Hand. Hand. Hand jedhamee kan waamamu jechuudha. Ija. Ija jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jedhamee waamama? Jedhamu moo ear jedhamu moo mouth jedhamu moo tooth jedhamu? Ija kan jennu ija. Jenna Ingiliffaan. Jennee waamnaa jechuudha. Gurra. Gurra jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Filannoon kenname nose, hand, leg, ear jedha. Deebiin ear. Gurra jechuun ear. Ear jennee waamna. Ear. Funyaan jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Funyaan. Nose jenna, brain jenna, mouth jenna, jenna. Isa kamtu deebiidha? Nose. Funyaan jechuun nose. Deebiin sirriin noziidha jechuudha. Nose. Nose jennee waamna. Afaan jechuun afaan Ingiliffaatiin afaan kan ittiin nyaannu, kan ittiin dubbannu maal jechuudha? Ear, hand, mouth, leg. Deebiin afaan jechuun mouth. Mouth jennee waamnaa jechuudha Ingiliffaan. Mouth jenna. Miila. Miila jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Miila. Leg, head, hand, jedha. Kana keessaa deebiin sirriin isa kami? Deebii sirriin leg. Ingiliffi leg jedhamee waamama jechuudha Ingiliffaan. Miila jechuun leg jenna. Leg. Ilkaan jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jedhamu? Ilkaan, nose, tooth, ear, lip. Filannoo kennamu keessaa deebiin sirriin tooth jenna. Tooth. Saree jechuun afaan Ingiliffaan maal jechuudha? Filannoo kenname keessaa isa kamtu deebii ta'uu danda'a? Saree yookiin dog jenna. Dog. Saree jechuudha. Dog jennee waamnaa jechuudha. Adurreen afaan Ingiliffaan maal jedhamtee waamamti? Adurree. Afaan Ingiliffaan cat, lion, dog, fish. Isa kamtu sirriidha? Cat jechuun adurree jechuudha jenni. Cat adurree jechuudha. Cat jennee waamna Ingiliffaan. Loon jechuun afaan Ingiliffaan maal jechuudha? Loon. Filannoo kennamee jiru sheep, pig, cow, horse jedha. Deebii sirriin cow jedha. Cow afaan Ingiliffaatiin loon. Cow afaan Ingiliffaatiin cow jedha. Farda afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Filannoon kennamee jiru horse, dog, cow, goat jedha. Farda. Horse jenna. Horse afaan Oromootiin horse. Farda horse jennee waamnaa jechuudha. Leenca. Afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Leenca. Tiger, lion, crocodile, elephant. Kamtu sirriidha? Lion jenna. Leenca afaan Oromoffaatiin lion. Afaan Ingiliffaatiin lion jenna. Lion. Arba. Afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Filannoon kennamee jiru giraafee, lion, elephant, crocodile jedha. Arba. Elephant jenna afaan Ingiliffaatiin. Elephant jennee waamnaa jechuudha. Re'ee afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Re'ee. Sheep, cow, goat, horse. Isa kamtu sirriidha? Deebiin goat jenna. Re'ee afaan Ingiliffaatiin goat.
goat goat jennee waamnaa jechuudha. Hoolaa afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Hoolaa, goat, cow, sheep, dog. Isa kamtu sirriidha? Sheep jenna. Hoolaa jechuun sheep jennee waamnaa jechuudha afaan Ingiliffaatiin. Diimaa afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Filannoon kennamee jiru blue, red, yellow, green. Isa kamtu sirriidha? Deebiin red jenna. Red. Diimaa jechuun afaan Ingiliffaatiin red jenna. Red. Magariisa jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Green, black, red, white. Isa kamtu deebiidha? Deebiin green jenna. Afaan Oromiffaan magariisa, Ingiliffaan green jennee waamnaa jechuudha. Keelloo afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Keelloo, red, blue, yellow, orange. Isa kamtu deebiidha? Yellow jenna. Keelloo afaan Oromiffaatiin yellow jenna afaan Ingiliffaatiin yellow. Cuquliisa afaan Oromiffaatiin cuquliisa. Afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Blue, yellow, green, purple. Isa kamtu sirriidha? Blue jenna. Cuquliisa blue jennee waamnaa jechuudha. Blue. Gurraacha afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Gurraacha. White, red, black, brown. Deebiin sirriin black jenna. Gurraacha afaan Ingiliffaatiin. Gurraacha afaan Oromiffaatiin black jenna. Afaan Ingiliffaatiin immoo black. Adii afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Adii, black, white, red, green. Isa kamtu sirriidha? White jenna. White. Deebiin sirriin white jenna. Adii afaan Oromiffaatiin, white immoo afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Tokko afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Tokko lakkoofsa tokko afaan Ingiliffaatiin tokko. One jenna. One jechuun tokko jechuudha afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Lama afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Lama. Filannoon kennamee jiru 2, 6, 4, 1 jedha. Deebiin sirriin 2. Afaan Oromiffaatiin lama jenna miti? Afaan Ingiliffaatiin 2 jenna. 2. Sadii afaan Ingiliffaatiin sadii afaan Ingiliffaatiin maal jenna? 5, 7, 3, 2 jedha. Filannoon kennamee jiru. Deebiin sirriin 3 jenna. Sadii jechuun 3 jennaa jechuudha. Afur afaan Ingiliffaatiin afur jechuun filannoon kennamee jiru 4, 2, 8, 6. Deebiin sirriin 4. Afur jechuun 4 jenna jechuudha afaan Ingiliffaatiin 4 jenna. 4. Shan afaan Ingiliffaatiin 5 jechuun 5. 5, 9, 7. Deebiin sirriin 5 jenna. 5 jechuudha afaan Oromootiin 5. Ingiliffaan 5. Ji'a jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Ja'a jechuun afaan Ingiliffaatiin ja'a. 6 jenna. 6 jennee waamnaa jechuudha. 6. Torba jechuun afaan Ingiliffaatiin torba. Filannoon kennamee jiru 5, 3, 9, 7. Deebiin sirriin 7 ta'a jechuudha. 7 afaan Oromootiin torba, Ingiliffaatiin immoo 7 jenna. 7. 8 jechuun afaan Ingiliffaatiin filannoon kennamee jiru 6, 4, 8, 10 jedha. 8
Filannoon sirriin eight jennaa jechuun saddeet afaan Oromootiin, afaan Ingiliffaan immoo eight jenna. Sagal afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Sagal afaan Ingiliffaatiin 7953. Deebiin sirriin 9. Afaan Ingiliffaatiin sagal jenna, afaan Ingiliffaatiin immoo 9 jenna. 9 jennee waamnaa jechuudha. Kudhan afaan Ingiliffaatiin sakamtu sirriidha. Filannoo kenname keessaa 10, 6, 8, 2 jedha. Deebiin sirriin 10. Afaan Oromootiin 10 jenna. 10 afaan Ingiliffaatiin immoo 10 jenna. 10. Bishaan afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Bishaan. Filannoon kennamee jiru fire, wind, water, earth jedha. Deebiin sirriin water jenna. Bishaan water jennee waamnaa jechuudha. Ibidda afaan Ingiliffaatiin sakamtu sirriidha. Water, fire, wind, earth. Deebiin sirriin fire. Abidda jechuun fire jennaa jechuudha. Fire jennee waamna. Aduu afaan Ingiliffaatiin aduu sakamtu sirriidha. Moon, cloud, star, sun. Deebiin sirriin sun jenna. Aduu yookiin sun afaan Ingiliffaatiin sun jennee waamnaa jechuudha. Ji'a afaan Ingiliffaatiin ji'a. Filannoon kennamee jiru moon, star, sun, rainbow. Deebiin sirriin moon jenna. Ji'a yookiin moon jennee waamnaa jechuudha. Moon. Urjii afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Urjii afaan Ingiliffaatiin star jenna. Star jennee waamnaa jechuudha. Star. Rooba afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Rooba. Snow, water, rain, wind jenna. Deebiin sirriin rain. Rooba yookiin rain jennee waamna. Rain. Bokkaa, rooba, rain. Muka afaan Ingiliffaatiin muka. Afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Muka. Tree jenna. Tree jennee waamnaa jechuudha. Dachee afaan Ingiliffaatiin dachee earth, fire, water, wind. Deebiin sirriin earth jenna. Dachee afaan Oromootiin dachee jennaan, afaan Ingiliffaatiin immoo earth jenna. Earth. Buddeena afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Buddeena. Bread jenna, milk jenna, rice jenna, egg jenna. Waan nyaatamu waan ta'eef bread jenna. Bread jechuun daabboo jechuudha, garuu walitti dhiyaata jechuudha. Bread daabboo jechuudha. Bread. Aannan afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Aannan. Water jenna, milk jenna, egg jenna, tea jenna. Deebiin sirriin milk. Aannan milk jennee waamnaa jechuudha. Milk jenna. Hanqaaquu afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Hanqaaquu egg, bread, milk, chicken. Deebiin sirriin hanqaaquu egg jenna. Egg jennee waamnaa jechuudha. Fuduraa afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Fuduraa. Filannoon kennamee jiru vegetable, green, fruit, meat jedha. Deebiin sirriin fruit jenna afaan Ingiliffaatiin. Fruit. Afaan Oromiffaatiin fudura jenna, afaan Ingiliffaan immoo fruit jenna jechuudha. Shaayii afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Shaayii. Coffee,
tii, milk, water. Deebiin sirriin tii jenna. Tii jennee waamnaa jechuudha. Buna jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha? Buna. Filannoo kennamee jiru tii, water, coffee, milk. Deebiin sirriin coffee jenna. Coffee. Buna. Coffee jenna. Coffee. Mana barumsaa afaan Ingiliffaan maal jenna? Mana barumsaa afaan Ingiliffaatiin filannoo kennamee jiru hospital, house, school, church jedha. Deebiin sirriin school jenna. School jechuun mana barumsaa jechuudha. Mana barumsaa. Barsiisaa afaan Ingiliffaatiin barsiisaa jenna. Afaan Ingiliffaan maal jenna? Filannoon kennamee jiru teacher, police, doctor, farmer jenna. Deebiin sirriin teacher jenna afaan Ingiliffaatiin. Afaan Oromootiin immoo barsiisa jenna. Barsiisa afaan Ingiliffaatiin teacher jenna. Kitaaba afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Kitaaba. Filannoon kennamee jiru pencil, bag, book, ruler. Deebiin sirriin book. Kitaaba yookiin book jenna. Book. Qalamii afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Qalamii afaan Ingiliffaatiin. Filannoon kennamee jiru book, pencil, point, ruler jedha. Deebiin sirriin pencil. Qalamni pencil jedhama. Pencil irsaasii jechuudha. Pen yoo jenne immoo biirii taati jechuudha. Qalama. Boordii mana barumsaa keessaa jiru afaan Ingiliffaan maal jenna? Boordii mana barumsaa blackboard jenna. Boordii mana barumsaa keessa jiru blackboard jennee waamnaa jechuudha. Blackboard. Abbaa afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Abbaa. Mother, son or boy, father, daughter. Deebiin sirriin father jenna. Father. Haadha afaan Ingiliffaatiin haadha. Father, mother, grandmother, sister. Deebiin sirriin haadha jenna. Afaan Oromootiin haadha. Afaan Ingiliffaatiin mother jenna. Mother. Obboleessa afaan Ingiliffaatiin maal jedhama? Afaan Ingiliffaatiin father jenna. Grandmother jenna. Sibling teacher jenna. Deebiin sirriin sibling or brother jenna. Obboleessa jenna afaan Oromootiin, afaan Ingiliffaatiin immoo brother jenna. Maatii afaan Ingiliffaadhaan maal jedhama? Maatiin afaan Ingiliffaatiin. Deebiin filannoon kennamee jiru house, friend, family, village jedha. Deebiin sirriin family. Maatii jenna Oromiffaatiin, afaan Ingiliffaatiin immoo family jenna. Family. Fiiguu afaan Ingiliffaatiin walk, sleep, run, eat. Deebiin sirriin run. Fiiguu run jenna. Nyaachuu afaan Ingiliffaatiin nyaachuu. Filannoo kennamee jiru drink, eat, sleep, read. Deebiin sirriin eat. Nyaachuu eat jenna. Eat. Raafuu afaan Ingiliffaatiin. Afaan Ingiliffaatiin filannoo kennamee jiru sleep, eat, run, write jedha. Deebiin sirriin raafuu sleep jennaa jechuudha. Dubbisuu afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Dubbisuu write jenna. Filannoo kennamee jiru write, run, read, sing. Deebiin sirriin read. Dubbisuu yookiin read jenna. Read.
Weeddisuu weeddisuu afaan Ingiliffaatiin maal jenna weeddisuu? Filannoon kennamee jiru sing, read, dance, laugh. Deebiin sirriin sing jenna sing. Weeddisuu yookiin sing jenna sing. Mana mana afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Afaan Ingiliffaadhaan school, house or home, hospital, church. Deebiin sirriin house or home jenna. Mana yookiin mana kan jennu afaan Oromootiin, afaan Ingiliffaan house yookiin home jennaa jechuudha. House, home. Ganda ganda afaan Ingiliffaatiin maal jenna ganda? City, forest, village, school jenna. Village jennee kan waamnu jechuudha. Ganda village jenna afaan Ingiliffaatiin village. Laga laga afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Laga river jennaa, lake jennaa, ocean jennaa, rain jenna rain. Deebiin sirriin river jenna laga river river afaan Ingiliffaatiin river jedhama laga river. Bosona bosona afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? Bosona bosona. Farm, forest, desert, mountain. Deebiin sirriin forest jenna forest. Bosona yookiin forest jennee waamnaa jechuudha. Forest. Magaala magaala afaan Ingiliffaatiin maal jennee waamna? City jenna magaala